daawwattoota keenyaa iddoo amma itti argamnu tun godina Harargee Bahaa aanaa Fadiis Ardaa Umar Kulleeti. Anis maqaan kiyya hojjetaa misoomaa Abdullaa Mustafaatiin jedhama. Araddaan teenya araddaa aanaa Fadiis keessatti argamtu keessaa takka taatee oomishaalee garaagaraa oomishuudhaan beekamte jechuudha. Isaan kunis oomishni oomishamu kunneenis tokkoffaa irratti akka araddaa teenyaatti bishingaadha kan oomishamu, lammaffaan boqolloo, sadaffaan looziidha. Akka araddaa teenyaatti oomishoota akka araddaa teenyaatti oomishaman keessaa bishingaa fi looziin rakkooleen adda addaa yeroo yerootti kan isaan qunnaman ta'uu isaati. Oomishni bishingaadha kan miidhamuun inni tokkoffaan haramul azaab isa jennuun afaan naannootiin istiraayigaa isa jennuun sana jechuudha. Akkuma jenne haramaan haramul azaab akka naannoo keenyaatti jennuun istiraayigaan kun kana fakkaata jechuudha. Haramaan inni lammaffaadha rakkoolee looyizii oomishnuuti wajji wal qabatee haramaan ammaan tana akka naannoo keenyaatti mul'atu orobaanchee kan jedhamu kana jechuudha. Orobaancheen kun afaan naannootiin toomaa bashootis ni jedhama jechuudha. Toomaan bashoo kun looyizii irratti miidhaa guddaa kan fidu ta'uu isaati. Inninis bifaanis kana fakkaata. Egaan haramaan amma lamaan kaasnee akka naannoo keenyaatti miidhaa looyizii fi bishingaa irratti fidaa jiru kana keessa kan looyiziidha. Akkamitti kan looyizii irratti mul'atuun isinitti agarsiisa jechuudha. Haramaan looyizii irratti ni bahaa miidhaa guddaa ni argamsiisa reefuu jechaa turre sun looyizii irratti kana fakkaata. Amma looyiziin kun hoggaa akkanatti jiru waan haramaa kanaan qabamee jiru sitti namatti hin fakkaatu jechuudha. Immoo hundee isaa gamanarraa qabdee yoo kan laaltu ta'e bifa kanaan inninis kan jalatti tarraa'ee argamu jechuudha. Hudduu looyizii takka jalatti yoo xiqqaate biqiltuu shanii oltu jalatti jira jechuudha. Akkuma inni firii naqachuu eegaleen kan itti dhufu yoo ta'u, kunis oomishtummaa looyiziin kun kennuu silaa danda'u baay'inaan kan hubaa jiru ta'uu isaati jechuudha. Kanaaf haramaan kun osoo bakka hundattillee hin beekamin looyizii irratti dhiibbaa guddaa kan fidu ta'uu isaati. Looyizii qofa irrattillee miti. Akka naannoo keenyaattis kuduraalee akka salaaxaa, qayyisirii fi wanti irratti kan mul'atee hubaa jiru ta'uu isaati jechuudha akka naannoo keenyaatti. Inninis yoo haanee laallu maxxantuudha kana fakkaata. Hidda dhugaatii fi wanni waan qabuun qabu looyizuma irratti maxxanee kan bahee midhaan looyiziidha kan hubu ta'uu isaati jechuudha. Amala bishaan xuuxuullee baay'inaan qaba jechuudha haramna kun. Firiin looyiziidha tan firii silaa naqattees keessatti bishaan naqatteeti tortortii jechuudha. Egaa tortortee booda firiinsi achumatti biyyee tataatus ni jirti. Ta'ammoo dura jajjabaattees ichuma keessatti firiinsi ni qammanti jechuudha. Qammantee firii guutuun qabdu looyiziin inni kun miidhe kiiloo irrattillee garaagarummaa looyizii nagahe qabduuti hojii yoo kan laaltu ta'e kiiloo irrattillee garaagarummaa qaba jechuudha. Zeetaas walqixa kan qabu mizaan isaa walqixa kiiloo isaan kaasu jechuudha. Kanaaf miidhaan haramni kun amma looyizii irratti fidaa jiru guddaadha jechuudha. Akkuma arginu kana biqiltuun kun hidda dhugaa hin qabu jenneetis jirra. Hunoo kana fakkaata hiddi dhugaa inni qabu hin jiru. Soorata qopheeffachuudhaafis baala magariisa hin qabu jechuudha. Baala magariisa waan hin qabneef biqiltuun kun maxxantuudha kanaaf jaama jechuudha. Maxxantuudha inni kan sooratu biqilootuma jalatti bahu san irratti hidda kan dhugaan taane kana xixiqqaa kana hidhuudhaan soorata silaa biqiloota saniif ta'u irratti maxxanee kan sooratee miidhu ta'uu isaati jechuudha. Kanuma silaa isaan sooratan san kan sooratu yoo ta'u baala dhugaatiis hin qabu. Baalli isaatiis kanaa magariisa miti. Baala magariisa waan hin qabneef kanaaf silaa biqiltuun soorata qopheeffachuu fi if dandahee jiraatu tokko hidda dhugaatii fi baala magariisa soorata ifa aduu irratti hin qopheeffatu qabaachuu qaba. Wanni jenneefis kanaaf inninis kanaan biqiltuu maxxantu tahee biqiloota tokko tokkoo fi irratti maxxanee oomisha naannoo keenyaa looyizii fi kuduraalee irratti kan miidhaa jiru ta'uu isaati jechuudha. Haalli ittisa orobaanchee takkaawwoo toomaa bashoo kun maal ta'uu qaba haju ilaalla jechuudha. Ammamoo akkuma arginu kana inni kun toomaan bashoo takkaa orobaancheen kun kan daraaraa naqatee jiru ta'uu isaati jechuudha. Ooyiruu kanarratti amma to'annaa fi hordoffiin qonnaan bulaa miidhaa isaa hangas mara wanni wanti hin jiiniif to'annaa fi hordoffii isaa laafessuudhaan inni kun kan firii naqatee jiru ta'uu isaati jechuudha. Qonnaan bulaan lafa toomaan bashoo irratti argamu irratti dursumaa'u midhaanota inni dursee miidhu kana facaasuu hin qabu jechuudha. Maasaa isaa filatee facaasuu qaba. Naannoo maasaa kiyyaa kanarratti harama gosa kamtu mul'ata? Haramni mul'atu kun midhaanotaan an facaasu keessaa gosa kam miidhuu danda'a jee maasaa isaa addaan baasee dura facaasuu qaba jechuudha. Bakka orobaancheen takkaawwoo toomaan bashoo jirutti qonnaan bulaan looyizii takkaawwoo kuduraalee amma reefu inni bal'inaan miidhaa jenne san facaasuu hin qabu jechuudha. Inni dura furmaanni isaa jechuudha. Inni lammataan ammoo eega faca'ee takkaawwoo inni jalatti mul'ate osoo inni firii naqan orobaancheen kun firii
kumata malakam wan yero takat nakof oso indi firin nakanne buqasu turrejirechu buqase jala tonna guyaguya gode jala buqasu turrejira kananis omishasa dendemachisu ni dendayechu kurmata gra khan dawan sa khana jame wan injirref maloto khana fayedeme qonnan bulan orobanche takawto ma basho khana akenno omishasa fine mine itisu ni dendayechu san akofe genno dan buqasnen walitti qabne tokkolleesaa osoo maasaa keessatti nambisin walitti qabne maasaadhaa alatti iddoo takkatti baasne gubuu qabnaa jechuudha. Sanyiin isaatis waan gara biraa faffaca'uuf bakka tokkotti walitti qabne gubuu qabnaa jechuudha. Qonnaan bulaanis ammoo yoo ooyiruun isaa sun orobaanchee takkaawwa tooma bashoo jennuun kanaan kan miidhamee jiru ta'u yoo miidhamee jiru ta'e falli tokko ni jira jechuudha. Inni kun maali? Orobaancheen midhaanota muraasa irratti miidhaa guddaa kan geessisu jennee kaasnee jirra. Kanaanis orobaancheen lafa qiyya keessatti ni argama yoo kan jedhee arku ta'e qonnaan bulaan midhaanota biraatiin bakka buusudha jechuudha. Midhaanota wal jijjiiru akka reefu kaasnesatti. Amma loozii irratti oomisha kan nurraa irrasu jennee jirra. Fuduraalee irrattis jennee jirra. Yoo kan ooyiruun isaa sun orobaanchee kan qabu ta'e qonnaan bulaan midhaanota akka biilaa kan jennuun qamadii, garbuu kanaan yoo bakka buuse furmaata ni ta'a jechuudha. Inni biraan ammoo midhaanota aalaa kan jennuun midhaanota agadaa kan jennuun aalaa kan jennuun bishingaa, boqqolloo kanneen kana fakkaatan yoo kan bakka buusu ta'e orobaanchi irraa na tsaabamu ni danda'a jechuudha. Egaan aramna kun aramu lazaab harreefu jennee kaafnee inninis bishingaa irratti mul'ata jennee kan kaafne sanii aramu lazaab baay'inaan bishingaa irratti haa mul'atu malee midhaanota akka boqqollootis miidhuu ni danda'a jechuudha. Midhaanota alaa keessaa boqqolloos miidhuu ni danda'a. Akkuma argitan kana aramu lazaab hidda dhugaallee qabaachuu baatu akkuma reefu kan orobaanchi irratti kaasne sana ammoo kun ammoo xiqqoo baalli isaatis magariisa haga tokko soorata isaa hirkataallee ta'u soorata isaa mataa isaa qopheessuu hanga tokko ni danda'a jechuudha. Kanaanis haramu lazaabis akkuma orobaancheedha miidhaa guddaa kan fidu bishingaa irratti. Egaan amma kan inni isinitti agarsiisu haramni azaab haramu lazaab takka istiraayigaan jennuun kun akkamiin akka bishingaa jalatti bahuu isinitti mul'isu. Akkanaan haramu lazaab kun hidda dhugaallee hin qabu. Kanaan hidda bishingaa irratti maxxanee bifa kanaan hidda bishingaa irratti maxxanee albuuda takkaahuu jiidha silaa biqiltuu kanaaf ta'uu qabu jalaa xuuxuudhaan hidda bishingaa irratti maxxanee jalaa xuuxuudhaan bishingaa kana kan akkanatti miidhu ta'uu isaati jechuudha. Bifa kanaan miidhaan isaa guddaan haramu lazaaf kan ittiin beeynu jechuudha. Hidda naannoo hidda bishingaa qofa irratti baay'inaan kan mul'atu jechuudha. Kanaanis ooyirota inni bishingaan jiruu fi biqiltuun biraa jiru yoo kan wal bira qabnee ilaallu ta'e ooyiruu bishingaan jiru hidda qofa irratti illee osoo hin ta'in. Waan bishingaa achitti faca'ee qofaaf baay'inaan bishingaa san jalaan kan bahu ta'uu isaati jechuudha. Kanaanis maxxanee hidda bishingaa irratti maxxanee jiidhinaa fi albuuda silaa bishingaadhaa kan xuuxee goggoessu ta'uu isaati jechuudha. Egaan furmaanni haramu lazaaf takkaawu istiraayigaadhaa maal ta'uu qaba? Akka naannoo keenyaatti jennee kan laallu yoo ta'e tokkoffaa irratti maasaan haramu lazaaf takkaawu istiraayigaa qabu kun midhaanota inni miidhuu danda'u facaasuu dhiisuudha. Inni dura facaasuu dhiisuudha. Fakkeenyaaf boqqolloo fi bishingaadha kan miidha yoo ta'e midhaanota biraatiin bakka buusudha jechuudha. Fakkeenyaaf midhaan biilaa ni jira. Midhaan biilaatiin bakka buusudha. Akkuma kareefu orobaancheen looziin midhaanota biraatiin bakka bu'u qaba jenne san falli dura midhaan irraa jijjiiramuu qaba jechuudha. Inni lammaffaa furmaata jennee kan nutis laallu tokko sanyiiwwan istiraayigaa kana dandamachuu danda'antu jira. Gosa bishingaa ta'ee sanyiin istiraayigaa kana dandamachuu danda'a waan jiruuf qonnaan bulaan lafti isaa yoo kan istiraayigaa kana qabaatu ta'e sanyii san fayyadamuu qaba jechuudha. Sanyii san fayyadamuu qaba. Inni sadaffaan yoo kan sanyii sanis akkaataan itti fayyadamu isaaf kan dhiyaanne ta'e lafti isaa haramu lazaaf kan qabu yoo ta'e midhaan biraalleen kan bakka hin buusne yoo kan ta'u ta'e yeroodhaan manaajimantii sirriidhaa gaggeessuudhaan yeroo yerootti hakaafuudhaan yeroo yerootti gara gaggalchuudhaan osoo inni ilillii hin baasne funaananii iddoo takkatti baasanii gubuudhaan istiraayigaa kana xiqqeessuun takkaawuu akka inni oomisha kanarratti miidhaan finne xiqqeessuun ni danda'amaa jechuudha. Orobaanchee fi istiraayigaanis haalli ittiin ofirraa to'achuu dandeenyu tokko maasaa keessaa jalqabumaa hoo malootuma amma tarreessine kanaan fayyadamne inni kaan ammoo yoo kanallee sanyiilee kanallee kan fayyadamne ta'e yoo kanallee walillee jijjiirre ta'e yeroodhaan osoo inni daraaraan baasne guurree iddoo takkatti baasne humne isa kana ofirraa ittisuu kan dandeenyu ta'uusaati.
egan daawwattoota keenya akka waliigalaatti harama orubaanchee fi istiraayigaan akka naannoo keenyaattis miidhaa inni fidus hanga ammaatti ilaalle kanaa jechuudha. Waan waliin turreef galatoomaadha isinii jaa. Yeroo biraatti immoo barumsa biraatti walitti deebi'uu dandeenya. Galatoomaadha.